Akkam jirtu maatiiwwan taaddeetuuf kan biyya keessaaf ala teessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti maqaa fi gosoota isaa waliin ilaallee turre. Akkuma beekamu maqaa jechuun maal jechuudha jennee, maqaa jechuun jecha namni, iddoon, meeshaa fi yaadni itti waamamanidha jenne. Akkasumas immoo gosoota maqaa garee meeqatti qoonnee turre? Garee 5tti qoonnee turre. Isaanis maqaa dhuunfaa, maqaa gamtaa yookiin waliinii, maqaa meeshaa, maqaa dimshaashaa, maqaa killayyaa jennee garee 5tti qoonnee jirra. Maarree barnoota yeroo darbee irraatii akka barnoota guddaa argattan abdii guddaa qabna. Maarree isinirraa immoo kan eegamu yuutuubii keenya warra maatii keenya hin taaneef sheer gochuudhaan akka bira nuuf qaqqabsiistan, akkasumas immoo warri maatii keenya taatan barnoota nuti isiniif qoonnu kana akka hordoftan gamanumaan dhaamsa keenya. Har'a kan waliin barannu maqaa fi gosoota isaa keessatti wantoota yeroo darbee gargar qoonne sana tokko isaaniitii fi ibsa waliin qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Kanaafi mata dureen kuni maal jedha? Maqaa fi gosoota isaa jedha. Kanaaf mata duree yeroo darbee keessatti hiika akkuma isiniin jedhee maqaa kanaaf hiika laannee turre, gosoota kanallee ilaallee turre, gosoota isaa garee meeqatti qoonnee turre? Garee 5tti qoonnee turre. Akkuma sila isiniin jedhee hiika maqaallee isiniif ibsuu yaaleera. Har'a immoo gosoota maqaa sana irratti kan xiyyeeffannu ta'a jechuudha. Gosoota maqaa sana keessaatii tokkoon isaa maal akka ta'e, fakkeenyaaf akka yeroo darbee keessatti tokkoffaa irratti maal jennee qoonnee turre? Maqaa dhuunfaa jennee. Lammaffaa irratti immoo maal jennee turre? Maqaa gamtaa yookiin maqaa waliinii jennee. Sadaffaa irratti immoo maqaa gamtaa jennee turre. Ittaansuudhaan maqaa meeshaa jennee. Inni dhumaa maqaa killayyaa jennee. Kanaaf immoo mee maqaa dhuunfaa jechuun maal jechuudha ka jedhu har'a waliin ilaallaa kallattumaan gara barnoota keenya. Tokkoffaan akkas jedha. Halluu magariisaa kanaan kan barraa'ee jiru jechuudha. Maqaa dhuunfaa jedha. Maqaa dhuunfaa jechuun har'a maqaa dhuunfaan maal akka ta'e kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Maqaa dhuunfaa jechuun maal jechuudha? Maqaan dhuunfaa jecha namni, iddoon, meeshaan yookiin wanti tokko dhuunfaan ittiin waamamu jechuudha. Irraan isinii deebi'a. Maqaa dhuunfaa jechuun maqaan dhuunfaa jecha namni, iddoon, meeshaan yookiin wanti tokko dhuunfaan itti waamamu jechuudha. Kanaaf dhuunfaadhaan wanti tokko kan ittiin waamamu jechuudha. Maaltu maqaa dhuunfaa jechuudha. Mee fakkeenya maqaa dhuunfaa waliin haa ilaallu. Fakkeenyi isaa maal jedhaa? Kun maalidhaa? Faakaanaa jedhe. Faakaanaa kana akkamittiin dubbisna jennee? Fakkeenya jennee jechuudha. Kun immoo maalidhaa? Kottoonfachiistuudha jechuudha. Waa'ee sirna tuqaalee isinii hojjedheen ture. Yuutuubii yeroo darban irraa ilaaluu ni dandeessu. Kottoonfachiisuuf kan gargaaru maallaa? Tuqaadha jechuudha. Kanaaf gaafa dubbisnu kana faakaanaa kana fakkeenya jennee dubbisnaa jechuudha. Mee maqaa dhuunfaa kana fakkeenya isaa maalidhaa? Mee ilaalaa kana. Kun maal jedhaa? Abdiisaa. Abdiisaan maqaa maaliiti? Maqaa namaati. Maqaa namaa ta'u malee gosa maqaa keessaa isa kan bakka bu'aa? Gosa maqaa dhuunfaa jedhu bakka bu'aa jechuudha. Gaaffii tokkoffaa irratti kan argamu maqaa dhuunfaa bakka bu'aa jechuudha. Akkuma maqaa dhuunfaa hiika maalii laannee fi maqaan dhuunfaa jecha namni, iddoon, meeshaan yookiin wanti tokko dhuunfaan itti waamamu jechuudha jedhe. Kanaafi abdiisaan jechi jedhu kun himni abdiisaa jedhu kun jechi kuni jechuudha. Jechi abdiisaa jedhu maqaa maalii bakka bu'a? Maqaa namaati. Gosa maqaa keessaa maqaa namaatii bakka bu'a. Garuu maal abdiisaan? Maqaa dhuunfaatii jechuudha. Ittaansee inni lammaffaa maalidhaa? Finfinnee jedha. Finfinnee maalaa? Maqaa dhuunfaati. Haa ta'u malee gosa maqaa keessaa immoo isa kan bakka bu'a? Akka hiika maqaa dhuunfaa ibsinetti iddoo bakka bu'aa jechuudha. Maqaa iddooti. Maaltu? Finfinneen. Maaliif gararraatti maal jennee? Maqaa dhuunfaa jechuun jecha namni,
iddoon meeshaan yookiin wanti tokko dhuunfaan itti waamamuu jechuudha jenne. Kanaafi Finfinneen jecha maalii bakka bu'aa? Namni kan jedhu utuu hin taane, meeshaa kan jedhu utuu hin taane maaliin bakka bu'aa? Maqaa iddootii jechuudha. Inni kuni maqaa iddoo akka ta'e, Abdiisaan maqaa namaa akka ta'e adda baafadhaa isiniin jedhaa. Ani immoo gaaffiin isin gaafadhu, himni kun maal jedhaa? Ciicoon kunii maqaa dhuunfaa ta'u malee gosa maqaa maaliiti? Maqaa iddooti moo maqaa namaati moo maqaa meeshaati moo maqaa yaadaati? Ishee kanaaf gaaffiin isin gaafadhe kana koomentii jalatti nuu katabaa jechuudha. Kanaaf gosa maqaa keessaa maqaa dhuunfaadha. Haa ta'us malee maqaa dhuunfaa ta'e moo maalitti waamama? Kana jechuun ciicoon kunii kan nama bakka bu'amoo, iddoo bakka bu'amoo, meeshaa bakka bu'amoo, yaada bakka bu'a. Isa kana gaaffittii kana koomentii jalatti nuuf katabaa isiniin jenna. Baay'ee gaariidha. Barnoonni keenya akkuma itti fufetti jira. Inni lammaffaa irratti argamu immoo akka yeroo darbeetti gosoota maqaa akkuma isiniin jedhee ture gosoota maqaa garee meeqatti qoonnee turre? Garee 5tti qoonnee turre. Isaanis tokkoffaa irratti maala jenne? Maqaa dhuunfaa jenne. Lammaffaa irratti maqaa gamtaa yookiin waliinii jenne. Sadaffaa irratti maqaa dimshaashaa jenne. Arfaffaa irratti maqaa meeshaa jenne. Shanaffaa irratti immoo maal jenne? Maqaa killayaa jenne. Tartiiba yeroo darbeetiin yeroo itti fufnu inni lammaffaa maallaa? Maqaa gamtaa yookiin waliinii ka jedhu laallaa jechuudha. Inni lammaffaan maqaa gamtaa yookiin waliinii jechuudha. Maqaan gamtaan kun maal jechuu akka ta'e mee waliin haa ilaallu. Maqaan gamtaa maqaa wantoonni gosa tokkoo keessatti ramadaman waliin itti waamamanii jedha. Maal jedhaa? Maqaan gamtaa maqaa wantoonni gosa tokkoo keessatti ramadan. Maal jedhaa? Maqaa gamtaa maqaa wantoonni gosa tokko keessatti ramadaman waliin ittiin waamamanii jedha. Irran deebi'aa. Maal jedha kuni? Maqaa gamtaa maqaa wantoonni gosa tokkoo keessatti ramadaman waliin itti waamamanii jedha. Maaltu? Maqaa maalii? Maqaa gamtaa. Kana fakkeenya maqaa gamtaa jechuudha. Fakkeenya isaa mee haa ilaallu. Nama, jaldeessa, re'ee akka hin daganne. Wantoonni gosa tokkotti ramadaman kan waliin itti waamamanii maal jedhama? Maqaa gamtaa jechuudha. Maqaa gamtaan kun baay'ina agarsiisu malee wantoota adda addaa miti waan isin hubachuu qabdan. Wantoota adda addaa utuu hin taane wantoota gosa tokkitti namumaaf kan ta'e. Jaldeessuma sinii galee jaldeessi qalamee miti. Qalameen jaldeessa miti. Qalameen qofaashee. Kanaaf re'een hoolaa miti. Hoolaanis reettii miti. Re'een maqaama gamtaatee reema qofaaf kennamee jechuudha. Jaldeessi maqaama jaldeessaaf qofa kennamee jechuudha. Namuma qofaaf kan kennamee jechuudha. Kanaaf isinii maqaa gamtaa yeroo jedhamu akka baay'ina agarsiisu ni beekama. Isinii galee maqaa gamtaa yeroo jedhamu akka maqaa baay'ee ta'e ni beekama. Haa ta'us malee maqaa baay'ee haa ta'u yoo malee garuu maala gosa tokkoo jechuudha. Diimaas haa ta'u dhalli namaa, gurraachas haa ta'u namni namumaa jechuudha. Faranjiinis namuma. Afrikaanonni hedduun isaanii gurraacha. Isaanis yoo gurraacha ta'an namuma. Wanti kamiyyuu uumaa isaaniitiin kan uumaman nama erga taane namuma. Garuu bifti keenya sababa adda ta'ee fi gosa garaagaraa jechuu hin dandeenyu jechuudha. Maaliif dhalli namaa fakkeenyaaf warri adii adiima. Warri gurraacha. Haa ta'us malee sababa gurraacha ta'aniif yookiin sababa adii ta'anii fi namummaarraa addan ta'anii jechuudha. Akkasumallee namni tokko qaama miidhamaa garaagaraatu jira. Namoota addunyaa kana keessatti jechuudha. Namni suni yoo harka hin qabaanne, yoo miila hin qabaanne nama miti jechuu hin dandeenyu. Isinii galee qaama hir'uu yoo ta'eyyuu namumadha. Kanaafi iddoo tokkotti kan waliin waamaman gosa tokko malee gosa adda addaa miti jechuudha. Kanaafi
maqaa gamtaanii wantoonni gosa tokko keessatti ramadaman kan waliin itti waamamanii jechuudha. Isinii galee kanaaf akka kanatti hubadhaa. Kanaafi mata dureen keenya har'aa kan asuma irratti dhaabnu ta'a. Gosoota maqaa kanaa akka isiniif galuudhaa fi gaggabaabsee isiniif ibsuu yaala. Har'a kan waliin baranne hiika maqaa dhuunfaa fi hiika maqaa gamtaa waliin ilaallee jechuudha. Isaan keessatti immoo hiika tokko isaanii ammas fakkeenya isaanii waliin isiniif ibsuu yaaleeraa jechuudha. Mata dureen itti aanu immoo waa'ee maalidhaa? Inni sadaffaanii maqaa dimshaashaa ka jedhu waliin itti fufnaa jechuudha. Kanaaf isin immoo barnoota keenya haalaan hordofaa, yaada guutuun hordofaa. Akkuma nuun isinii mijeessine isinii gadhiisaa jirru isin immoo hordofuudha. Waa tokko maallaqa ittiin baastanii akkasumatti teessanii dhaggeeffattu, akkasumatti teessanii na wajjin hirmaattu isinii galee. Kanaaf asirraatti waan guddaa ni barattu jedheen abdii qabaa. Egaa barnoonni keenya har'aa asuma irratti kan goolabnu ta'a. yuutuubii keenya hiriyoottan keessaniif sheer gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo gaaffiin isin gaafadhu koomentii jalatti illee nu barreessuu hin dagatinaa. Hirmaannaan keessan akkuma kanaan itti haa fufuu. Namoonni immoo bakkuma teessanii barnoota kana barachuu barbaaddan lakkoofsa asii gadi irratti nu quunnamuu dandeessu. Barnoonni keenya irraa asuma irratti kan goolamu ta'a. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa isiniin jennaa. Mata duree haaraatiin hanga walitti deebinutti.